Video kana keessatti bilbila nama tokko akkaataa itti xalafu basaasuu dandeessan guutumaan guututti to'achuu dandeessan waan bilbila sanirratti ta'aa jiru viidiyoodhaan laaluu akkaataa itti dandeessan sagaleedhaan dhaggeeffachuu akkaataa itti dandeessan namni bilbila san harkaa qabu eessa akka jiru akkaataa itti beekuu dandeessaniin isinitti agarsiisuudhaaf dhufe inni kan na bira dhaabbatu kun abbaa chaanaalii yuutuubii waamicha qubeeti jechuudha. Kanaafuu akkam jirtu isiniin jechuun barbaada. Ani shimeedhaa shimeemaan viidiyoo kana wanti isiniif hojjechuudhaaf barbaadeef waan kana armaan dura isinitti himee namni baay'een dhugaa itti fakkaanne gonkumaa wanti sobnuuf hin jiru jechuudha. Dhugaadhaa amma bilbila nama tokkoo akkamitti xalafnee viidiyoodhaan laaluu akka dandeenyu nama san waan namni sun hojjetu kaameeraasaa kan duraatiin kan duubaatiin jechuudha. Isinitti agarsiisa jechuudha. Amma kallattiidhaan isinitti agarsiisa namni sun eessa akka jiru. Maap irratti GPS-dhaan jechuudha akkaataa itti laaluu dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Yaadan qaba. Yaadni kee maalidha? Tole hordoftoota shimeemaan akkam jirtu nagaa keessanii ani ammayyuu yookiin taarikuun jedhama abbaa chaanaalii waamicha qubeeti. Egaa appii kana yeroo darbe shimeemaan isin barreessi ture gara fuula feesbuuk kan illee argeen ture. Egaa namoonni baay'een fiidbaakiin keessatti xiqqoo garan taa'ee tubattaniittu. Ani garuu wanti isin gorsuu barbaadu appilikeeshinii kana waan gaariif itti fayyadama. Fakkeenyaaf namoonni daa'ima qabdan daa'imni keessan bilbilatti kennanii aktiivitii akkamii akka taasisu namoonni baay'een taabileetii keessan moobaayila keessan daa'ima keessanii fi aktiivitii akkamii taasisu ittiin to'achuudhaaf namoota ammoo fakkeenyaaf to'achuu barbaadan haaluma salphaadhaan fageenya taasisanii to'achuu dandeessa jechuudha. Waan gaarii qofaa fayyadama. Yeroo hundumaa waan danda'an dhaggeeffatti nu batinaas hin jechuun barbaada. Garuma viidiyoo keenyatti. Thank you. Okay. Jalqaba irratti wanti isin akeekkachiisuu barbaadu bilbila nama tokko akka cabsitanii seentan akka laaltanii fi akka nama to'attanii fi miti jechuudha waan kana kan gara keessanitti dhiyeessinee fi namni tokko osoo isin hin eeyyamin osoo isin hin beekin appilikeeshinii kana bilbila keessan irratti fe'ee bakka isin hin jirretti bakka biroo taa'ee isin laalaa jira yoo ta'e isin dhaggeeffachaa jira yoo ta'e bakka isin jirtan isin to'achaa jira yoo ta'e jechuudha appilikeeshinicha beektanii appilikeeshinii kana bilbila keessanirra akka balleessaniif malee waan badaadhaaf isin hin barsiisne jechuudha. Kun akeekkachiisa jalqabaati. Kan inni isin barsiisuuf immoo jechuudha fayyadamuu yoo barbaaddan daa'imni keessan mana barnootaa ooluu danda'a iddoo garaagaraa ooluu danda'a fageenya irra teessanii waan inni hojjechaa jiru bakka inni jiru waan naannoo sanitti dhaga'amu. Akka to'achuu dandeessanii fi waan gaariidhaaf itti fayyadama. Egaa barnoonni keenya jalqabee jira. Jalqaba irratti kaa amma kallattiidhaan isinitti agarsiisa jedheetin jira akka editingii isinitti fakkaanneef jechuudha. Maawuzii qabadheetin jira waan bilbila tokkorratti ta'u bilbila kaaniin isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa kabajamoo hordoftoota keenya jalqaba irratti bilbila lamaan irrattiyyuu appilikeeshinii kana fe'uu qabdu jechuudha. Amma bilbilli lamaaniyyuu harka kiyyarra galee jira jechuudha. Amma jalqabeen isinitti agarsiisa akkaataa itti guutaniin isinitti agarsiisa. Okay. Jalqaba irratti kunoo appilikeeshinii asitti argitan kana bilbila lamaan irratti fe'uu qabdu jechuudha. Isa kanarratti appilikeeshinii kana jechuudha. Appilikeeshinii kanneen bilbila keessan irratti buusu. Appilikeeshiniin kun tokkuma jechuudha. Isa Track View jedhuudha. Bakka buufattan anatu isinitti agarsiisa. Appilikeeshinii kana feekii isaa kan buufan isuma sirrii kan isiniif hojjetu akka buufataniif liinkii an isinii kaawu tuqaati buufadha. Okay. Waan gaariidhaaf itti fayyadama. Egaa jalqaba irratti appilikeeshinicha ni bantu iddoo lamaan iyyuu ni bantu. Okay. Amma haala kanaan isinii fidaa kontiiniyuu kan jedhu tuqaa kontiiniyuu lamaan irrattu ergasii wayil yuuzeeji kun iddoo gubbaa kan wayil yuuzing ziisaap kan jedhu kan isa tuqaa. Okay. Amma maqaa barreessaa iddoo kanatti kunoo iddoo lamaan irrattu jechuudha asitti maqaa barreessaa fakkeenyaaf bilbila kanaan caaltuu jennaani bilbila basaasamu waa jennu caaltuu. Okay. Waan isin ajaa'ibuudha. Kanaan immoo caalaa jennaani akka addaan baafataniif jechuudha. Kunoo kun caalaa jennaani amma sign in with Google jedha. Sign in with Google jechuun jalqaba bilbila keessan irratti imeelii galfachuu qabdu. Bilbilli kun imeelii kan qabu ta'uu qaba. Erga imeelii keessan bilbila keessan irratti YouTube adda addaa subscribe ittiin godhachuuf imeelii ni fayyadamtu jechuudha sababa gara garaatiin. Isa san sign in with Google kan jettu tuqa lamaan irrattu jechuudha. Waan gara garaan qabu. Okay, ani imeeliin bilbila kiyyarraa qabu kunoo shimeemaan kan jedhu kana isa kiliikin godha. Bakka lamaanittuu isuma tuqaa bilbila basaasuu barbaadan irratti illee jechuudha. Ammas isuma irratti tuqaa imeelii sanirra tuqaa ammas. Okay. Amma load godheet heeyyama isin gaafata. Akkana ol dabarsaati. Kan lamaanittuu ol dabarsaati. Alloo kan jedhu tuqaa. Okay. Amma haala kanaa isiniif fida kun beeksisa. Iddoo gubbaa kana tuqaa Track View kan jettu kana beeksisa kana addaan kutuudhaaf. Okay. Asittis isuma tuqaa. Iddoo kanatti
step one bro isu ni dan desu kanafu not now kan jetu tan kiri goda not now bilbila lama ni ratu akas magoda not now not now okay amma bilbili kun jachura refu mal jene gune chala jene gune chura asirati chalan bilbila chaltu nutagar sisa jirai chura chalan bilbila chaltu nutagar sisa sabab nisa bilbili kun ni lamanu emaili tokkoon banaman jechuudha gama kanatti yoo as dhuftan bilbili kun caalaa nuun jedha jechuudha caalaa jechuun bilbila isa kana jechuudha maanifi tokko kan maqaasaa asirratti isinitti agarsiisu kan bilbila emaili kanaan xalafamee jiru amma walitti hidhamee jira jechuudha bilbila isaa nutti agarsiisa eegaa amma kan isinitti agarsiisu bilbili kun jechuudha kan caaltuti kun kan caaltuti jechuudha kunoo bilbili caalaa okay amma bilbilli caaltu eessa jira caaltu harka jira jechuudha caaltuun harka isheetii qabde jechuudha fakkeenyaaf ol qabi bilbila kan ol qabiiti amma bilbila caaltu jedhu kana nan tuqa jechuudha bilbilli caaltu asirratti bilbila caalatiin hin argaa jira jechuudha kun bilbila caalate jechuudha ani caaladha inni caaltudha jechuudha bilbila harkaa qaba jechuudha amma kabajamtoota kanaafu amma caaltu viidiyoodhaan ilaaluu barbaade haa jedhu suuraan kaasuu barbaade yookiin waan isheen gootu ilaaluu barbaade isheen wanti isheen beektu hin jiru fakkeenyaaf. Okay, screening kana dhaamsineerra kun waan biraa fayyadamuu dandeessi. Okay, waan biraa fayyadamuu dandeessi. Anam waan jiru duraanis duubaanis kaameeraa lamaaninuu laaluu nan danda'a jechuudha. Eessan tuqaa iddoo kana kunu. Okay, nan tuqaa. Akkuma argitan jechuudha. Load godhaa jira. Okay, sagaleen kiyya natti deebi'aa jira. Okay. Amma kaameeraa argaa jira kaameeraan isin dhiifama sagalee nan hir'isa okay kaameeraan isin argitan kun amma fakkeenyaaf kaameeraa suuraa argaa jirtu viidiyoo ifni baay'ee foon ta'eef okay kaameeraa san sochoosi amma itti agarsiisi waa kun kaameeraa duubaate jechuudha kunoo moobaayilii harkaa hin qaba mee fuula kee okay kan fuulduraa isin ittiin agarsiisa okay amma asirratti dhufeetiin kabajamtoota as dhufeetiin. Iddoo kana tuqaa okay gara fuula keetii qabe okay kunoo iddoo kana yoon tuqe kaameeraa fuulduraatiin ilaala jechuudha namni isin argaa jirtan kun kunoo eenyudha kunoo bilbila sana jechuudha kaameeraa fuulduraa yeroon tuqe isa argaa jirtu jechuudha kunoo kaameeraa fuulduraatiin yoon barbaade immoo kaameeraa duubatiin tuqa jechuudha isa tuquudhaaf asin tuqa kunoo waan inni godhu laaluu dandeessu. Okay mee gara kiyya qabe fuula kiyyatti agarsiisime okay amma garas deebi waan inni godhaa jiru kana asii achitti agarsiisi right waan inni achii godhaa jiru hundumayyuu argaa jirtu jechuudha moobaayilii kun socho'aan jiru santu socho'aa jira jechuudha fakkeenyaaf kunoo viidiyoo haala itti waraabaa jiru ifana dura jiru kanaan isinitti agarsiisaa jira jechuudha okay waan mana kana keessatti ta'aa jiru hunduma ilaalaa jirtu jechuudha kunoo. Argaa jirtu jechuudha soo amma kanatti aansee waan birootiin isinitti agarsiisa okay kana cufeetiin jira yoo riikoord gochuu barbaadan asumaan iddoo kana tuquudhaan kun iddoo kana tuquudhaan riikoord gochuu ni dandeessu asitti lakkaa jira jechuudha kabajamtoota haala kanaan viidiyoodhaan laaluu dandeessu fakkeenyaaf mana itti hojjetan keessatti akka sekiyuritii kaameeraa itti kaawuu yoo barbaadan moobaayila kana iddoo namni hin argine keessanii fageenya irra keessanii jechuudha kanaan bilbila keessaniin biyya biroo yookiin magaalaa biroo yookiin fageenya irra teessanii haala kanaan laaluu dandeessu jechuudha kabajamtoota hordoftoota viidiyoo keenyaa okay kanaan nan cufa amma isteeppiitti aanu bakka inni jiru laaluudhaaf bakka bilbilli sun jiru bakka bilbilli caaltu jiru laaluudhaaf kunu as tuqtu okay amma maappi irratti muubana jechuudha okay asitti. Directions kan jedhu kana tuqtu sana booda dhaqeeti maappi irratti isinii bana jechuudha kunoo bilbilichi eessa jira as jira bilbila kanaa miti jechuudha kiyyaa miti kan sanii jechuudha bilbila san natti agarsiisaa jira jechuudha bilbila caaltu natti agarsiisaa jira jechuudha yoon as tuqe bira nageessa jechuudha kunoo yoon as tuqe bira nageessa Itoophiyaa keessa iddoo kana jirti jechuudha okay kunoo iddoo kana jechuudha zoom gootanii ilaaluu dandeessu. Bilbilli keessa yoo isin jalaa bade ittiin argachuuf isin fayyada bilbilli keessaan eessa akka jiru isinitti agarsiisa jechuudha asirratti haala kanaan laaluu dandeessu okay next duubatti deebi'eeti waan biraa isinitti agarsiisa okay
amma kana taanse kana ni sinit agarsiisu bilbila keessan yoo isin jalaa badii fakkeenyaaf yookiin immoo yoo dhabdan applikeeshinii kana fayyadamuudhaan maap irratti ilaaltanii erga naannoo isin jirtan mirkaneeffattanii naannoo san fakkeenyaaf hoteela keessa ta'uu danda'a iddoon inni isinitti agarsiisi hoteela keessa nama baay'eetu jira namoota kanneen keessaa kamtu bilbila keessan harkaa qaba jettanii addaan baasuu yoo barbaadan sagalee dhageessistu saayiranii dhageessistu jechuudha saayiranii dhageessisuuf kunoo as tuttu yeroo san sagalee ni dhagaama jechuudha. Sound ni qaba? Silent godhe. Argite? Okay. Sound ooyitu jira. Kunoo dhagaamaa jira. Okay, maayikiitti qabi. Sound asii dhagaa jirtu. Kun yeroo saayiranii godhuudha jechuudha. Yeroo bira geessan kan fayyadamtaniidha jechuudha. Kana malees asitti location history kan jedhu kana yoo tuqxan namni sun eessa akka jooraa oole ilaaluu dandeessu jechuudha. Waan baay'ee isiniif hojjetaa guutumaan guutuutti bilbila nama basaastanii san guutumaan guutuutti waan inni godhu ilaaluu dandeessanii jirtu jechuudha. Kabajamtoota haala kanaan jechuudha. Nama ilaaluu barbaadan san kan ilaaluu dandeessan kana qofaa miti sagaleedhaan illee waan naannoo sanatti ta'aa jiru dhaggeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa kabajamu hordoftoota viidiyoo keenyaa haala kanaan jechuudha bilbila tokkoon bilbila kaan kan laaluu dandeessan jechuudha. Applikeeshinii kana daawunlood godhachuudhaaf liinkii isiniif hin kaa'a liinkii san fayyadamuudhaan daawunlood godhachuu ni dandeessu. Kana boodas jechuudha wantoonni walxaxaa ta'an yoo uumaman wantoonni miidhaan duraan gaan wantoonni nu fayyadan yoo uumaman yoo jiraatan jechuudha. Nuti gara keessaniitti ni finna. Haa ta'u malee hundarratti viidiyoo hojjechuun ulfaataa ta'a. Waan isiniif hin gallee fi waan reaakshinii qabu waan namni baay'ee yaada irratti kenne immoo bifa kanaaf viidiyoodhaan hojjenne isiniif ni agarsiifne jechuudha. Wantoonni birootis kan gaafii baay'ee irratti kaastan akkanumatti viidiyoon irratti ni hojjetame jechuudha. Wanti har'a isinitti agarsiise waan isin fayyadudha karaa gaariidhaan itti fayyadama. Yoo karaa gaariidhaan itti hin fayyadamin aannan illee nama ni miidha. Baay'ee galatoomaa isiniif jechuu barbaada. Wanti jechuu barbaadu jira. Toleka hordoftoota Shimeemaan irra deebi'ee gorsa koorraa deebi'u appilikeeshinii waan gaarii qofa itti fayyadama isin jechuun barbaada. Akkasuma immoo namoonni chaanaalii keenya beekne chaanaaliin kan koo jechuudha chaanaalii waamicha qubee afaan oromoo isin barsaa namoonni carraa mana barnootaa isin arganne gara chaanaalii keenya waamicha qubee koottatoo baradhaa isin jechuun barbaada asumaan liinkii gar jallaa kana jiru isiniif ka'a Shimeemaan jedhee sana abdadhaa achirraan tuqaatoo koottaa baradhaa isin jechuun barbaada yeroo gaarii qabaadhaa waan hojjetaniif galatooma. Galatoomaan fa'aadhaa.